time soma secara tamborun jerama inda tumate so anagera kanunte abi bikila buna kila stranger kanun bokasima abagisa kan sinda wochi suta nu walintra galto Arca kam naga keti fayara bokasuma kuma belama kenyati uyada bikilabuna labofe akakorufanne yadatu kanas namakopi fitani bikilakopi fitani akajiratu abdekaba amma akata sadabisa walilalaju ye akuma ndura ati nugotite ti bolode bise jeto kogaira bikilas kopi federa joles dado jole kopi federa manarkisif takanti dabu Egalla halu kanan jalkaba tata jalkaba ni buna kan lalla buni kun abidaf gau sakane isu kanulal toku buni toku dabame kan abidaf gau bare shani shani oltau qab kan lalla buni sa normal itu tuchu sallalla kana bodal kan abid sinuchu wai bala lalera attansine charu sakamiti jerechu toke abundura charu sallalla charu sadarchu nanda poli da wanjirofi guddatetu asin garbedechu nanda tokufa derate tanan sawaba dada inni derate dechu yurechu undurtora kanaf sedeche sen tunda kutukan arkan kasiti charu sa isedete jiru itti kunnechu kumaini kunisun charu kanan kitamni ratanan indecha deche tanan bunisu charragugu charraga di guddechu nanda uchal kunisun charu sun tijiratanan dalgat guddata bunni gogunnda kun yotti kunne guddan kun gadite maachu kanafi jale kana kutunu barbaachisa itansurane alatti bunagana ittin daamnisin tagarsisechu bun bolon kuni santime jaatama rangades dalgisa santime jaatama kun santime soddo maratti dabate reguantefi kanaf munake kope daburaf kan akas gona akka polisa nagadseenu fichal akase ronani sunu hundu malde basu isunanda kanafu kanake safu nedu harkan ama poli kenya kesa senu dendo harkan kes biyo basu nande jechu bolde kenya lalera kungutu magutu poli kenya fuchu nanda ajine ergitil mamne boda dawut demnechu ergi bolde kenya ket kopesine poli kana geja buna kamita kabasu nden wolilal kuris maini tokofa poli sun ingati sote asin ol furachu ndendenya poli sanafi biyon sun wolin gati sote haduran akasiti gari dosnetu poli rafachu nden kanaf kun mo akas amalaluti poli kenya sin furachu nden gati sara wantevi akasiti kesa kenyetu akast kes kenye poli kenye akkasitti wal dubbisuu dandeenya akkasitti fochuu dandeenya jechuudha akkasitti ol baasuu dandeenya jechuudha. Kana godhannee booda qaawwi kun bakki sun jira sila biyyoo harkaan yeroo afur biyyoo sila keessa jiru san asitti baafne waan ta'eefi biyyoo seeraan galafe kan inni hiikate seerumaan itti deebisne jechuudha. Amma eessaatti hamma sila pooliin keenya jiru biyyoon keenya jiru hamma sanatti biyyoo itti deebisne jechuudha. Ergi hala kanan biyyootti deebisne akkasitti bukkee sila qaawwa sila qaawwisisne biyyootti deebisneetu akkasitti sirriidhaan itti guutuu qabna jechuudha. Maaliifi naannoo kana kanatti wanti nuu gadi qaqqabneefi banaanii hedduu sana jiru lolaanis akkas hin ciifne akkas sirriisne warqitta lafaatiinillee sirriisne qabu dandeenya jechuudha. Ishee as caalu amma nu barsiifteetta akkaataatti dhaabbii buna nu barsiifteetta yoo macaaroo kanas kutuu dhiibne feestaalii kanas cinqabne tarsaasuu dhiibne akka kanaa wajjiniin dhaabne badii maalii qaba? Haa ta'u gaaffii isin gaafattan gaariidha. Tokkoffaarratti poolii yoo utuu hin baasiin itti fayyadamne maalii fi isa jedhu gaafattani. Poolii tokkoffaa pooliin kuni laastikiidha. Biyyoo keessatti nyaatamuudhaan
yookaan immoo baduu hin danda'u. Caaroo biyya bunaa as keessa jiru caaroon sun utuu hin gadi hin bahin as keessa taa'anbisa jiru. Kanaaf yoo kanatti baasne caaroon as keessa buna jiru sana gara barbaadetti deemuu hin danda'a. Yoo kana dhiifne garuu caaroon as keessaa gadi hin bahu waan ta'eef kun dafeen tortoru waan ta'eef bunni sun goguuf deema jechuudha. Yaadni amma isin nuuf kennitan garuu gaariidha, gorsummaa bareedaadha. Amma immoo akkuma isin nu argisiisetti waliin hin hojjenna. Ergi yaadaa walii galee haalaan dhaggeeffataniitu dhaabbii keessanitti fuumuu dandeessu. Nagaan turaa galatoomaa.